بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، دعوتك كن كبجمو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرأنتنا ونسني قبويني دفني أركان الإيمان، واي برنوتا أركان إيمانا جهنيت. أركان إيمانا جه بؤر إسا واني إن إرت جارم تكاو دميلين إيمانا يو جنسني تها، تكاو قوني إيمانا يو جنسني تها، روغا إيمان إرت جارم واجه الرا جارم يجو إيمان أبوجا، إيمان عقيدة مسلم توتا أبوجا، إيمان مسلم توتا أمنتي مسلم توتا أبوجا. جهان سومالي tokko tokkoon adda addatti baafnee bal'inaan irraa haasa'uudhaa teenya. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akka jedhu: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والنبيين. Waan gaarii jechuun, toltuu jechuun, fuula keessan bahaa fi dhihatti garagalchuudhaa miti. Bahaa fi dhihatti garagalchuudhaa miti. Yeroo takka bahatti, yeroo takka dhihatti, achi fuula keessan naanneessuudhaa miti. ولكن البر toltuu jechuun من آمن بالله واليوم الآخر، nama rabbii fi guyyaa aakhiraatti amane. Nama toltuu dalage jechuun, nama toltuu dalage jechuun nama rabbii fi guyyaa aakhiraatti amane. Ka rabbii isaa dhugoomse, rabbiin ni jira, rabbiin tokkicha, rabbiin mootii addunyaa tana hunda uume, isa malee mootiin biroo hin jiru jee nama dhugoomse. واليوم الآخر nama guyyaa qiyaamaa dhugoomse. Guyyaa booda, guyyaa du'a booda namni kaafamu, guyyaa isa booda guyyaan biroon hafin kana dhugoomsuudha. Guyyaa kaafamaattis ni jedhama, guyyaa dhaabbiittis ni jedhama. Kana dhugoomsu. Kitaaba rabbiin buuse, malaayika rabbii dhugoomsu, kitaaba rabbii dhugoomsu, ambiyoota rabbii dhugoomsu, guyyaa qiyaamaa dhugoomsu akkuma amma jennee dabarretti. Kana hundaatu toltuu jedhama. Kana hundaatu iimaan. Aayata kana keessatti iimaana rabbiin nu ibsa jechuudha. Arkaana iimaanaati nu addeessa jechuudha. Arkaana iimaanaarraa shan walitti qabee fide aayata kana keessatti. Aayanni biroo ka jaheessaadhaati itti guute. إنا كل شيء خلقناه بقدر. قدرت أمنوا مو آية كنا نومر كنيس. نتي وهنداو قدران أمني چو لكي دان أمني. هنگان bakka itti goone, akkaataa itti goone murteessine, akkasitti waa cufa kalaynee jaa. Jahan kun walitti qabamanii Allahatti amanu, malaayikaa isaa dhugoomsu, kitaaba isaatti amanu, ergamtoota isaa rusula isaatti amanu, guyyaa akhiraa, guyyaa kaafamaa, guyyaa du'a boodaatti amanu, ka jahee isaadha qadara rabbitti waan rabbi murteessee lafa kaayetti amanuudha jechuudha. Jedhe jahan kun walitti deebi'anii iimaana jedhaman jechuudha. Hanga kan namni hundi baruu qabu, xiqqaa guddaan, muslimni hundi dhiiraa dubartiin beekuu qabu. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam hadiisa Jibriil nama dardaraa fakkaatee itti dhufee dubbise keessatti, nama dardaraa ka rifeensi isaa gurraacha, ka uffanni isaa adiidhaa ta'ee itti ol seenee isaanii sahaabaa wajji ta'anii: أخبرني عن الإسلام، إسلام مرة odeessi. إسلام ما jechuun أن تشهد الله إله إلا الله وأن محمد رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. شنن الدباس النبي إسلام ما jechuun رقابه كيت لا إله إلا الله وكان قبرمان اللهم لا ينجر رقابه كيت، نبي محمد إرجما ربي تتي رقابه كيت، صلاة كيت، زكاة وان قبض الراخنو كيت، صومنا رمضان صومنو كيت، حج من ربي ودن ديس قدو كيت جين. قال صدقت، رقابان تجين. حديث ندير على أتش كيست مال. أخبرني عن الإيمان. إيمان رانا أوديس جين. قال أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله وباليوم الآخر والقدر خيره وشره كل من الله تعالى، وكما قال صلى الله عليه وسلم. إيمان يجون الله تأمنوا كيت ربين توكج ربين جراتا ربين أرجماتا كان دبم كزلالم جراتا ملائكة إسا رقومسو كتاب إني بوسا رقومسو أنبيوت إني إرقى رقومسو guyyaa qiyaamaa guyyaa boodaa dhugoomsu qadara murtii rabbii tawaa hunda gartee inni murteessee tahii isaatiin taatee argamsiise dhugoomsu jahan kanaa jee duuba. Akkasitti iimaana kana namni hundi baruu qabaa, xiqqaa guddaan baruu qabaa. Kanarra gartee amantiin teenya dhaabbatti waan kana dhugoomsu, waan kanarratti jiraachuu, arkaan iimaana kana beekuu, itti dalaguu, jala deemuu, dhugoomsuu, jaalachuu kana nurraa barbaadama. Tokko tokkoon itti isinii fufna insha allahu ta'ala sadarkaalee sagantaalee itti aantu keessatti. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.